Wasalaam da'waa mujtamaa irratti, mahallii jam'aa, jum'aa, ciida irratti da'waa gochuu waliin qobaa yeroo wajjin deeman, dura bu'aa biyyaa qabachuun, jaarsa biyyaa qabachuun, qeerroo biyyaa gorsuun, maka ofitti qabuu si barbaachisa. Nama qabachuu qabda. Jaarsa qabachuu qabda. Dura bu'aa biyyaa qabachuu qabda. Manguddoota keessa Abii Bakriin of biraa qaban. Shabaaba keessa Aliyyii qaban. Abboota qabeenyaa bira warra bira jirutu jira. Kun bara hikmaa wayitu keessa jira bara. Akkaataan isaan itti ijaaran sun, jaarmaan isaan ijaaran sun gennoota irraa gennoota yaada qaban, gennoota gennoonni jalaa dhagaantu isaan bira jira. Ala daawaan achumaan diriiru Abii Bakir gaafa malee asiin daawaa gadi ba'ee jammaru guyyaa tokkotti nama 6 ol qabee fida. Aliyyiin ijoollee walitti qaba. Inni jaarsaa gara jaarsaa, inni gennootaa gara gennootaati. Da'waanii manhaja, xariiqa, usluuba, hikmaa barbaachisa. Aadaan saba mana tokko nan jiska, muka tokko nan jiska yoo jedhan harkumaan itti bu'anii yoo jedhan hin jigu. Ofumaa humna dhabanii booda hin dide jedhanii dhiisuudha. Biyya kana jijjiiruuf, gorsuuf, hubachiisuudhaa fi obsa guddaadhaan usluuba hikmaa, ilmii hubannaa barbaachisa. Akkamitti yoon gorsa? Bar maandisii bari karaa baasu, maandisni waa tokko ijaara osoo hin ijaariin dura akkamitti yoo ijaarre tola? Akkamitti yoo karaa kana baafne tola? Akkasitti ilaala. Daawaan immoo kanaa ol masmarri isaadha. Biyya kana akkamitti? النبي صلى الله عليه وسلم حينما أرسل معاذا إلى اليمن فقال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب، قومي ورا كتاب بيكو تركا جرت ورا يهودا النصارى تركا بيك حال نما قرسيتو حال مدعوي eenyuun waamaa jira, maalitti waamaa, maaltu dura bu'aa, maaliyoon jalqabe natiijaa fida, maaliyoon jalqabe natiijaa fida, asliidhaan jalqaba moo furu'aan jalqaba, bidaa tokko tokkoon mormuun hin jalqaba moo toohidan dura buusa, hikma akkamiitiin injifachuu danda'a? Yoo ati waan xixiqqoodhaan jalqabde, xiqqoo xiqqoo sanaan uqaa masjida irraa si ari'an, deemas nurraa jedha. Nuti waan akkasii dadhabne baya sirra. Karaa daawaa ofitti cufe moo hin cufe? Cufe. Aslii muhimmeerra. Aslii jarri keessatti illee hin dinne akka tawhidaa bara. Tawhida kana yoo eenyu nutti hime bari numti shirkii hojjetu tawhidni kun dirqamaan beeka. Warra mu'dhanni namaadha. Gaafa mad'uwwiin warri waamamu kun muslima ta'anii tawhidni kun dirqamaa kana gurra namaa seena. Inni nuti mubtadi'ee tawhidni dirqamaa nama beeka. Isa kana tolchitee hubachiisuun barbaachisa. Oma xiqqoorraa dura buute aljaaru bil basmalaan bid'aadha jettee yoo asirraa jalqabde usuula sana itti himuu hin dandeessu. Tahqiiqa tawhidaa hubachiisuu hin dandeessu. Maaliinan qaddamsaa? Maa huwal aham? Maa huwal muhim? Tokko. Ammas immoo inkaarul munkar kee tolchi immoo hubadhu. Ati inkaarul munkari jette lafumaa kaatee haa haadhihi bid'a, haadhaa bid'a, haadhaa munkar, haadhaa munkar jette yoo hukumni dabarsite moo barsiisuudha, da'awa gochuudha akkam? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. فإن لم يستطع فبلسانه. فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه. Yooniif arrabaani munkara kana ankaruun khayrii guddaarraa kan si dhorgu ta'e, ittuu uummanni kun jallataa deemu ta'e, falmuhimmu maal arraa barsiisu. Ilmaan jaraa qabu suutuma tokko lama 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 nama tokko fudhachiisaa deemu. Yoo irratti kaatee ankartee na lamuu masjiiduma keenya hin seenin, daawuma kana nutti hin godhin yoo jedhan, maslaha moo arra maal ta'e? Maslahaa fide moo mafsadaa fide? Mafsadaa. Mafsadaa fide. Maslahaadha wanni bartuu bar tadriijii. Maal inni kun gariidhaan galu bar jagnummaadhuma isaa fudhate maali? Liman yuuxii lidii addaniyyata lidiinina. Diinii keenyaaf maali yarummaa keenya? Fasda'a bimaa tu'maru fudhattu fudhattu maaltu nu dhiibe itti himuu. Keessa garuu fudhattu fudhattu miti. Akka kana miti, inni sun natti haboole malee fudhachiisu. Nasihaa jechuun suutuma maslahaadha. Maslahaadha jettee immoo munkarumti yeroo mara si biratti hin hojjetamin kaa jijjiiruudhaadha yaadatti godhachuu qabda. Sharxiin inkaara munkaraa tokkoffaa dandeettii qabaachuudha. Lammaffaa bisharxi allaa yatarattaba ala al-inkaari maa huwa a'zamu minhu. Yoo munkara kana irratti osoo ati dhorgite wanni irra sharriin ka dhufu ta'e, munkar inkaara munkaraatiin yeroo kennuu qabda. Ammaaf. Sheekh al-Islaam yeroo zamana Tataar keessa ummanni khamrii dhuga. Kuma muslima ta'e khamrii dhuga. Jajallataa wa wallaalaa. Sheekh al-Islaam maal kana dhorgaa ka maaf bira dabartu sunoo daawaadhaa deemtu jennaan dhiisaa jedhan maaf miti yeroo qaba yeroo qaba. Osoo nuti kaayinee khamrii dhuginaa jenne achi ba'anii muhanna jammaru. Amma hojii qabatanii hojuma godhatanii ta'anii dhugaa jiranii amma ammeera yeroo miti. Kanaaf daawaa keessa tolchanii daawaan barbaachisa. Atawwila ofumatti daawaa gochuun barbaachisa. Gooddanyaa keenya, mana keenya, saahiba keenya. Sadiin ta'uu nu barbaachisa. Warra shari'aa kana baatu. Bara amma xalabaan ilmi hamalaa shari'aati. Warra shari'aa rabbii kana baatee risaalaa rabba samaawaat ila naasitti geessisaa jiru. Akkasitti of beekna. Fahimta am jahilta hubattuu hubachuu baattu akkasii beekna. Bootaa Aliyyii, bootaa Umar, bootaa Abii Bakir, bootaa wuzraa al-khayr warra khayrii kana gargaaree ministoorota khayrii ta'ee darbe kana warra irra dhaabbatee jiru xalabaa, du'aat, ayimmaa, ulamaa isa kana bootaa keetiin hin laafin. Waajibummaan qabaa? Maal? Waajibummaan qabaa? Maal? Da'waan. Da'waan waajiba. Fardul ayni moo fardul kifaayaa? Fardal kifaayaadha moo fardal ayniidha jechuutti wal dhabame ka akka xalabaa kanatti fardal aynuma ta'a. Ka akka keessanii kanatti fardal aynuma ta'a. Akkamitti fardal aynii ta'a jedha. Mana galtanutti, ganda galtanutti barsiisuu, daawaa gochuu. Gaafa galtanitti biyya keessan barsiisuu fardal aynii. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. منكم سني من سن تبعدية مو جنسية ولا قرين تبعدية فرد الكفاية. إنك إمام ما إنك خطبة إنك مسجد فرد الكفاية. نعم نمرتنور كان يقول قرين لكن بحسبه بقدره باستطاعته في بيته في طريقه في عمله فرد العين. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أما جولي تو يوم دي ما جراتن فرد العين جولي سنة قرسو جند جرتن فرد العين. من رأى منكم منكرا من رأى من يسمى من أسماء العموم اسماء الشرط. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه. لسانان تغيير منكر لسانان دعوة gochuudha توجيه gochuudha irraa zajrii gochuudha. فإن لم يستطع فبقلبه. kunillee maal kennaa fardalain jechuu kenna. لكن وجوبني دعوة كني يختلف من شخص إلى شخص من حال إلى حال. إنك مسجدتي إنك بوتا مجتمعاتي كاكسي فرد الكفاية. إنك تكون أفراد أفرادا أفراد أفرادا مو فرد العين. إني جاي كابو جاي ساتين جارسي بي أبالا غار اللي جرا بر دعوة بيتا أبالا غار أباجي غار أباريجي أباشني جي نمبر بيجي جارتي كبابر جارسا وهي ترتيباني جارتي كبابر بيتو متي أنا بين ما قلتي بيكاس بيا بانغري تمو حيو سجدا موكا جار سجدا maal eega biyyi isa jalaadha eega gaafa waalchaa isa jalaadha gaa gaafa maalii isa jalaadha gaa gaafa ka salaataa ka gaafa ibaadaa hojjedha maan himne maa dirqama isaati maal maaliif uumame rabbi diiniidhaaf isa uume matinii qara'uun shartii miti bara hadiisa dhaqanii qara'uun tafsiira qara'uun shartii miti laakiin maali wama beeku sana wama dhageessan alaa basiiratin jechuun tarjamaa isa dhaga'u afaan oromootiin isa dhaga'u afaan amaaraatiin isa dhaga'u daawaa dhaga'eemi oo rabbiin sodaadha salaat soom ibaadaa hojjedha maa masjidatti nutti maan jiranu kanuma jechuudha. Inni qabeenya qabu warra dhagee daawaa godhu karaa mijeessu bira dhaabbachuu waan akkasii mataa warra daawaadhaa dhaabbatee diin kana galmaan ga'u rabbiin haa taasisu. Asbaaba daawaadhaa tolchaa wanni isin hojjettu yeroonii fi soomaa deemtan tokko yeroonii birraa deemtan lama ijoollee fidaa ijoollee tolchaa fidaa daawaa sirriitti gargaaramu ijoollee fidaa fi bootaa qur'aanaa ma ijoolleen Sheekh Abdurrazzaaq fidanii naannoo maaliitii Gambeellaadhaa fidan suni daawaa guddaadha beekaa. Ijoolleen amma wooyyaanii kaan kitaaba qaraaranii kaan quraana haffataa jiranii. Amma afaan Gambeellaatiin gaafa dhaqanii daawaa godhanii waan guddaadha kun bu'aa guddaa. Amma Gambeellaan namni hedduun deemuu qaba, Kafaa namni hedduun deemuu qaba. Asii Yemii irraas warri dhufan hin jiranii achirraas inshaallah sooma dhufutti namni hedduun deeme ijoollee hedduun dhufanii quraana baasanii afaanuma biyya sanaatiin dhaqanii daawwaatu gochuu qaban inshaallah jedha. Inshallah. Amma bari laa amma afaan Gambeellaa ganaa baratanii dhaqanii daawwaatu gochuun kaanitti ulfaachuu danda'a. Dhaqanii immoo achitti juma salaatanii taraawee salaachisanii ijoollee yoo fidanii dafanii ijoollee kana waa barsiisanii dhaqanii daawwaa gochuu danda'a. Kafaatti akka yamitti akka daawaan nu irratti dirqamne amma biyya Kafa. Ammas immoo Gambeellaa. Akkas immoo biyya tansiirrii keessatti baay'atee jiru. Biyya tansiirrii keessatti baay'atee jiru. Kun tolchinee daawaan nurra jira. Amma martinuu warruma naannoo naannoo isaa daawaatti gochuu qaba. Warruma naannoo naannoo jechuun sila bare faayidaan daawaa kun akka jihaadaati. Qaatilu alladhiina yaluunakum min alkuffaari walyajiduu fiikum daawaan kun qitaala jabaadha. Faayidaan lolaa immoo isumatti aan nurraa hin asumarraa achi deema malee achirraa si deema. Daawaan akkasii masmarri daawaa. Dura mana ofii kana keessa dura ofirraa jalqabanii mana ofii naannoo ofii ollaa ofii akkasitti deeman. Kanaa yeroo soomaa deemtanii soomsiftanii daawaa gootanii akka Ishee Abdurrazzaaq Gambeella irraa ijoollee fidanii barsiisaa jiran bifa kana. Naannoo naannoo immoo bootaan quraanaa halqaan quraanaa jira hin rakkatanuu ijoolleen achi kaa'amanii akkasitti daawaa irratti hojjechuu qabna rabbi nu haa gargaaru. Aamiin. Moo anumti qara jennaan amma tajriira kooti qaraana amma tafsiiraa qaraana dhaqeen imaama ta'a yookaan ammoo ofumaafan qara'e niyyaa da'iifummaa dhiisi. Almu'minu qawiyyu khayrun min almu'mini da'if. Mu'mina jabaate maal wanni ati mataa murtee galtu? Ilmiin si jalaa gabaabbattee jennaan hayaata kan kee lamuu nadaamaadhaan teessi. Achi bal'isii qaree. Hadiisni si hafuun qabu, nahwiin si hafuun qabu, balaagaan si hafuun qabu, sarfiin si hafuun qabu. Daawaadhaan meeshaa guuttachuu si barbaachisa lafa. Yoo sirriitti bari aqiidaa faa, tafsiira, hadiisa, nahwii, balaagaa yoo hin baratin gaaf tokko guutanii yeroo tokko lafaa ka'e minittiin sun maal yoo jedhee mataa gaafa sitti dhaabe yaa Allah dubbii waan bara. Isa namtichi jedhe ta'a. Hawaarijaadhaan wal falman. Imaamni guddaa waan beekanu jennaan imaama bira taa'ee inni jagnummaa qaba malee waan beeku inni koreedha. Jennaan jarattiin nana jedhe taa'e immoo ati ofiifuu islaamummaan qabdu maal odeessitaa miti taa'e jettee koreedhaan hawaarijaa. Jennaan boo'e. Waan diin rabbiin jaalladhaa muslimaa imaamaa yoom himnuu qaraatanii gaa narraa deebisaa kan muslimaa koo jedhee. Wanni qaraan jiraate wanni deebisan jiraate. Kanaafi tolchii qara'e tolchii baradhu niyyaa kan achi fageessi malee xiqqoon si qara'e jennaan nan gala an jedhini waan karaatti si kutu waan karaatti si dhaabu rabbi sitti hin fide. Aamiin. Da'awaa kana geessisuudha. Xuruqa da'awaa mara, wasaa'ila da'awaa maraanu da'awaa kana ni geessifnaa jechuudhaaf isin qophiidha? Niyyaa qabdu? Rabbi isin haa gargaaru. Aamiin. Kanaafi wannan nasiyaa isinii godhu yeroonii galtanii da'awaan taabii isin taabii barbaachisa waan isaa guddaa. Laa yahdi Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humrin na'am. Ijoollee dummeessaa fida. Maal isiinoo nama taabsiti nama cinqiin qaba gaa cinqiin qaba sawaaba isaa guddaadha. Yoo rabbiin sababa keetiin osuma ijoollee 100 fidde 100 kana keessaa tokko aalima yoo rabbi sii taasisu wanni inni ganaa da'awaa godhu wanni inni ganaa biyya barsiisu darasaan inni barsiisu guutuu isaatti sawaaba rabbi sii kenna. Sawaaba guddaa qaba. Itti taabi taabii kana keessa faayidaan jira. Maal warri baaxilaa'oo taabee dheebotee beelee tabbabe cinqamee. Ummata nasaaraa gochuudhaaf akkana taabaa nu immoo kanarra diin rabbii keenyaatii taabuu qabna. Kanaaf jama'aan keenya ka shawaa, ka cooraa, ka wallaggaa, ka jimmaan keessaa. Khaasatan da'awaan Shawaa kana nurra jira. Shawaan jamaa yoo Rabbi biyya nagaa nuu taasise masaajida Shawaa keessa jiru guutuu isaa qoranneeti yeroo soomaan argina. Dhaxxanii da'awaa gootanii ijoolleen fiddu. Inshaallah Iraaq. Inshallah. Innattu mitiin jedhu. Akkasi. Shawaan tansiira keessa baay'ata. Akkuma kana immoo xalabaan keenya warri Wallaggaa ba'arraas lixarraa dhufan, uummanni Wallaggaa diina Islaamaa jabaa uummataati. Nama gammachiisa. Xalabaan achiis xalabaa colleedha. Yeroo biyyatti galtan ijoollee tolchaa fidan. Warri Kafaas, ka Jimmaa keessaas yeruma akkana wal bira jiran bar waan ilmiin biyya keessa jiru uummanni waa beeku si'ama malee manni akka jiru jira martinu manni martinu. Kanaaf gaafa biyya galtanii yeroo irraa kana immoo rakkisu. Dur yoo ijoollee guuranii fidanis, fuudhanii deemanis, yoo ijoollee hatee deemaa namaan jedha. Amma immoo bootaa barbaachisetti warra federaalaatiin illee waliin dubbannaan bootaa barbaadanitti akka barbaadanitti waraqaas fiqaadas isinii baafnaa jedhaa jira. Kanaaf sodaa tokko malee ani ijoollee fiduun deema jettanii nu barsiiftanii, asii waraqaa isinii barreessinee, hattaa naannoo isinii barsiifnee, majlisa isa zoonii isa ganda keessanii iyyuu isinii barsiifnee, bifa kanaan akka barbaaddanitti ijoollee amma barbaadde makiinaa tokko isa ta'u, makiinaa lama isa ta'u guurtanii gara da'a. Alamalu ila daawala. Inshaallah jedhi gamaa. Innama al-a'maalu binniyyaat, niyyaa tolate. Rabbi sawaaba guddaa sii kenna, Rabbi sii taasisaa. Amma bari laa hojiin kee hojii Khaalid ta'uu qaba. Hojii Aliyyii ta'uu qaba. Hojii sahabii ta'uu qaba malee laafina miti qaba. Warra muhaamiitiin diin kanaaf falmu, warra diin kanaaf dhaabbatu ta'uu si barbaachisa. Inshaallah je tolche Inshaallah. Tokko bara amma gar tokko majlisni amma jijjiiramni nuu dhufe kun gammachuu guddaadhaaf. Waan biraa yoo dhiifne laata, booduma da'awaa deemtee gochuu, ijoollee fiduu, nama geessuutti boodaan kun karaan banaadha. Karaan banaa. Gaafa majlisni ka Habaashi ijoollee fuutee deemuu miti, ofiifuu waraqaa ganda keessaa baafachuun ulfaataa ture. Kanaaf asbaabni laafee jira, namatti hin fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا حي يا قيوم. وبهذا القدر نكتفي وصلى اللهم على نبينا.